akkuma beekamu guddaa torban torbanitti keessummoota adda addaa qabadde isinii jechuun keenyanii kilipoota afaan oromoo duuba nama jiru tokko nama yeroo baay'ee dhufuudhaaf na laffee akka malee arraa argamee waraabuu malee waraabamee hin beekne keessumaa kiyya arraa kun jireenya isaa guutuu waraabuudhaan kafete arraa immoo waraabamuuf kadeemu qabadheetiin dhiyaadha turtii gaarii. Hayyeegaa akkumaan isin ibsatti keessummaan kiyya har'aa kun kilippii muuziqaalee afaan oromoo arra babbareedee arginu kana hunda duuba nama jiru nama akka jabaana rakkisa keessummaa ta'uudhaaf Boonaa Umar Boruu. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Akkami boona. Nagaa akkami. Fayyuma. Arra qabamte. Arra qabamne kaameraa duratti as baanee duuba. Ati achi malee as hin beektu. Bakka keenyaachi. Waraabuu malee. Waraabuu malee waraabamne hin beeku. Yaa boona. Isinis nu rakkisa. Isin nu waraabuma jennu malee. Nu waraabaa malee. Waraabamaa jennu. Waraabamaa mee duratti chinuu ba'a. Hin jennu. Isin biraan arginu hangamma. Habadu ba'a. Uummanni haa beeku. Yeroo hedduun rakkise namni kun dhufuudhaaf boona keenyaarra hedduun gammadee dhuga. Anis gammadeen jira koo keessoof. Carraa kana naa kan nuudha. Dhugaa boonaan nama akka umrii teetiitiin nama seenaa guddaa qabu. Nama yeroo hunda waraabbiidhaan umrii kee kafitte. Umriinis dhulacha. Hayyee bee boonaa afaan irraa eegalla. Boonaa warra isaati. Boonaan kun ilma qotatee bulaa baadiyyaa Harargee. Harargee lixaa carcar aanaa mi'eessu. Diidanii ni hajaamu jechuudha. Diida keessa darbitee dhuftu kanatti. Kan hordofu. Hordofu keessa baala. Kaalaa fi qotaadhaa kan guddate. Tole ilma qotee bulaati. Ilma qotee bulaati. Mee ijoollummaan isaa akkam ture boona? Ijoollummaan isaa akkuma ijoollee baadiyyaa kaanii waanuma re'ee tiksuu jabbitti. Cee'ee achumaan loon gaala. Achiin qotuunis jirti. Akaaftee garuu? Quba kanas garsiisu. Katte akaafte. Ani akaafaan fuudhe. Tole. Mee jireenyi baadiyyaa ijoollummaa akka maal fakkaata? Jireenyi baadiyyaa. Ka ijoollummaa jireenyi ijoollummaa hundi nuu bareedaadha. Ka magaalaas ka baadiyyaas. Magaalaa eegaluuf meeqa garee. Fi ka baadiyyaas. Ka achiisan akkamitti dabarsite. Ijoollummaa san hedduu moora hedduu bareeda. Uumamaa wajjin. Oolmaynii kee uumamaa wajjin. Sirbaa dheeraa walii birraa tokko beekame bareeda uumaa. Bareeda uumaa. Sanatti qaamumaanii. Gochi numa agartee nama keessa. Daakaatuma keessa guddate. Laga dheeyitee booba isaa guurtee. Waan inni godhee hin qabu. Waan inni godhee hin qabu. Akaafte. Qoraanii isaa iyyuu cabse. Akaafe. Raashii hidhee baala kaayee fi. Qotiyyoo jechuudha. Sangoota. Hidhee baala kaayee fi. Shaggooyyoo daansii deemte. Naanaaf. Daansii tana enumaa xiqqoo. Daansii shaggooyyee irra taphatte. Tole. Shaggooyyee taphatee hin jira. Shaggooyyee taa osoo. Shaggooyyee tana maal kan deemanii. Teebbu maal. Teebbii ni miti. Ta sagalee sanatti na qabde. Boonaa keenya dullacha. Boona maarraa seete. Garuu gaa. Mi lammoo hojii hoggaa baddaa dhufe. Xiqqoo. Malee umrii gurree jirree. Malee. Waan umriitti. Umriin. Garuu makee kanaa bara. Amma hoo tanaa fi waafirra irra buuse malee. Kutee. Garuu kofiyaa namaa kaatee. Mee shaggooyyee kofiyaa eenyuuti? Hin himu. Waraana dabbaasuufi. Waraanni mana inni eega. Akkana. Tole mee shaggooyyee gaafas yoo dhugan shaggooyyee jettee jiraatte. Mee ta'a akka gaafas waliin jettan tamirraa yaadatta. Asiin hin gaddee makaraa qal'aa tokko qal'attee maan dhufne aduu guyyaa tokkoo faayyamte. Akka yedalachi jaanzanitti. Yedalli gara carcar kan gara keenya kana jiru kun hin hojjetamne islooda xiqqoo. Meenaji. Naala maallee naasiin hin gaddee makaraa qal'aa tokko. Awwee. Yoo kan dardarri jala. Achii dubriin itti gallagisa. Akkana deemti. Isa kana fuulduraa fudhatu hojjannaa. Tole mi aadaati. Dhageeffattoota xiqqaa haaraan taane
سلو ده تكو أكا ده داسة جانكا إيه أكا ده داسة مياتي ويا قلت ورب الرولت ورب الرجرت عدالتنا والباسو فان كم يالت عدالة من أنو أتتل ألا تخانا عدالة نكم بهان جرو ونيا لبي مال تجرو إيه ونيا لبي كوب سامتي مالي يالي هنگته یادم میاد یاد گرو نمونی نان اتینی یاد اگه گرنه بیدیس سوما ما دیر فهمید جو خان ما دورا جه چکچکا ایسا عریفت خان شگوی نمی خانو بگ چکچکا اونده نمی شگویو بگ خیزا فو گرار گی چکچکا تو کوفنا شگوی بگ اونده شگویو میاد اونو میچو بایی فان نمی شگوی بگ اونو میچو بایی مال سلی میچو بایی اینکو نمی چکچکا سکسی ایتی سا یعنی که فرنجو داتی چکچکو ما نورمالی دمالی نمون نگرو آن سن سربن نمون نسربا خانا سربن تونی شگویی تین تا بطن سوان کبو شگویی سی عمالی انی چکچکا دا اومم نسربا خانا اومی دا اوم آدا نمو اوتومات اومی اونی جای مالی شگویی ان دور انی آدا سن هدو رتنو جتن خیصا فو گرا جر جر کنت گار خانمی بلی نت دیبنا وای ورابی فی ارتیاتی رجل سوت لگا بونا عمر نمن همامی نی فی نمه دو هجده نما که همو فی لیم بر بانه نما ارتی تنف گتی بود داغ فلاج رو لگا کوکش و خیس مرت منین افیروند بونا خگران نفیده نمنه دو سانه خجانی می اثر وان تکان زیگه بچو بر بانه اباته تو ممو ارتسو دخل هند ورد نديدك ابو خنا قفلت كمالي ور وراب ديف هدو اسدق نتي ماني وان كان قباتيت مو جرينيا خي دم فرت ودي بان فيني وان تك غد اف فديتو مرتي يلقى فديتو مرتي صح طبيني نس فديت انا كسيت يات وان سن يو افكانيتي اترتو جاتي فدي وان سن يو قباتي ربيني بودا تسمعي كي او جيرب قبيني سي خنو في قبيني اون جون او جيرب بي غروت كومان قبون او غمانين قبا قالني خرب بي او غما قبانا او غما واني دبرين جرو او غما واني تشالنجر توله Oguma ni challengeu, oguma rabi na hane, awas fiye ta ya jiru mo dir kama fiye. Kabe ni sambodo tu, kabe ni sambodo yo an potishali. Oguma umaman rabi si hane sa yo umma ta khayti ifkani de o jete, kabe ni rabi si ifkana, kala ni harabi ti yo anin da besin kabu, fa ya gudung kaba. Oguma rabi na hane na mo umma ta khayta ya jiru dir kama fiye ti ya da ka ya da khiya. دورا كليبين في ورابي في بونان كم ولد دفن برودكشن في بونان برودكشن في بونان كت ولد دفن نبيت انا دورا نما غدا ارتي خنا توكوتو دورا جرا ماتي هيتي ماتي دا ابراهيم سيد ابراهيم سيد انا مو ابراهيم سيد يوجين برودكشن دورا اوجي تشانتو استوديو صافيسا سغالي وراو ميكس غارو فينفنه تو قادفتي بروبره دفتي غارو فينفنه ايرو ما نفتي سوامني غارو فينفنه دفو خيا ايرو توله اسي سيفي بروماتي ابراهيم سيد غلطون فچون برباده غرا ارتي غدا ارتي سبو غدا حنتي نفيدو سادم نمين جل قبر غلطي فدو ابراهيم سيد ماتي لا توله ايبرو بران دفي ايبرو بران دفي هاي سكول اكمان فتين دفي كوليج لي سبتمبر دك جرا توله کالجی اکوان فت اینا مو ابرون استیو خوابتی جال که به دوران ما وجود داره خنافو ادران که با ماشی ماتین چه خنادرا یعنی نرگنوگان نرگن سکوت از ابرد این سکسوتی مانا جبیسه این سکسوی مانا جبیسه نبرسیسه کالجی سیسمان نبرسیسه تله کالجی س نبرسیسه اکوان کالجی فت اینا مو گرا این استیو خوابی وكمان تي كوليجي برادسان غياخد عشانين تبرسيس برسيس هذا غياخد عشانين برسيس اسابتا روكي برسيفته غياخد عشان مال برسيف براتسيه توله مال برسيف كنتما
wala ci barat da sa wa am baran ni sam do guyu mo dañe tinga na gefi nem bi kan guyu ko dañe bi yo le za pata ti fini e be fora wa te ki se do gay gara xe do hukam bi je jo lu ma akatan ti gudde afan do ko to ba dia so o ga na gefi fa da sibira bilbila nem ne tun lu je la ba de jira do on ni so ati arande so no ma so mali ci ti wankana ci ti wankana amma gwanse bilbile awo bo na mali ci amma man caya shi hifje e bar ne to lo ni kaze su a ci ti no wankana to ko fa woni fayda afani be ko fayda afani afan na fayda afani be ta anan asi daimu matti biye bradinte biye afan ko ndu patin na hisa so dente ijabees isuma sibira jirusan jabees taaj afan kanis baratu faida afani beita yele lokonni lamma famo fakke sum barbaado anu fakke sum barbaado khaba dia sun original original sum barbaado lokonni iya lokoda bahoromiati argir astufeyonin te onije tari enyuman kiya sasuma walin ram fatama dimu mata mucaba diya ba horomi atalete tokko fakkachun qabaya wanin jun qab sunduruma tsheisi na dan na fesiya akan singere fo nim barades kanin jolle ki disa san tan ko qabade timbe genduma ne lakki jolle zabata zabata ga barum san barade kimatin disenya faida fani qabade timbe afanin barsi sature awo ni barsi te zafan amma lokodon man da kenye tifaye da habadiya sun duga dun badajar an hukan sayyada da sibiran bil sun rayin daga bona kenye wan gudada oromo bareda salali afan oromo bareda salali sirbati ba fanne tandur sawlali mali mali je mali namu ajabe an khe mali jan kanat la harkat fulane al salasenga هي امي تو مامي كفيت تي ديتنا وقلت اني فخنيت انجرا بس ورمون نبر انجرتو ربي مالي نمني نقرقارو انجرو ان على كل حال يا دان اجرو سن قبو لا اله الا الله اماتنا اماتنا اورمو اركو كتابة ختما بالريسن بالريسن دبسن افان اورمون هذا لك عجائب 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 من ساتيو قم بجدين سيني روفان افان كونترافانديسن ربين امانت انا نغرسيسه ايتا منستر منستر راولت نمي افان اورمو دبتو خبا جماعه نمي افان اورمو دبتو نما دغيتي ساو نمي تجمل يرو يرسيتو تيم هيدا سلاسه انا تيم ايه ارمال صدقا اورمو نسكوبني قبل ديبل نقوبن قبل أورمون ومن كمان أما أورمون جتوخي مالي أما دول أمريكا جرتو خاته يونس عبد الله أكرمة ونورا نفتو إن قرقاسة سيقونو أرى مالي من السيجار رنان جان سنيني أما نقاولين قياني أما إلى ما تنا اللي ميديا إن أفسايد مو انتنا أن بيخوز إلى ما دي مجرى إلى أورمو إلى أورمو وانين جون قافان دؤونن إيقناتي الرانجرا جوليتي يم بيتن ورخي يم بيتن بكان جروم بيتن جروتي يم بيتن انمو اورمو جتا فين برنوتا دبي اورمو جتا فين كمين دبي اورمو جتا فين تومامي هيدامي ربنا اكرنا نباسي فرجي دو اهل سلاس الرفوده اساد دو يعني دون يقولوا المنجر كليبين درو رب زينت ابو كليبين درو رب Filipin durural. Aka jarra te afan romo timiti. Aha te durural. Mar moral timiti. Wan julien be homa jo ta ka mar fa. Aha. Amar fa wara be jalka. Tole. A ci oromi fa da. Oromi fa itte anse jira julle shashan ne ta ka. واي مقاله شاشه من نيتي في وان
achitti waan seeraa waan nama seeraa tokko abbaa seeraa tokkotu obbo Irqoorreessoo jedhaniin wanni hojjechiisan ijoollee artistoota waa'ee seeraa irratti waa'ee haqaa kana irratti hojjechiisanii saniin hojjedhe achumaaniin ammoo albaama guutuu ijoolluma sanii wajjin albaama guutuu kabulchiinsa hojjechiisa jira ijoolluma baandii شاشة وقا تكونجا اكم درا ول ولفانا نوفات مالي وجه وليني نوفا وني في سغالي قال تشوفي ميكسيس نيغوتا موسيقى مي خي ني فاغوت ابو هيت كان سغالي قال تي فالمتا فا فالمتا البما فالمتا رور رور اي بروجي با سكسوتي هيت دا مودو با جامبو kamuru bakala khajam bot isi mixi khobat sagale sagale warab sagale warab sagale warabum bane kha wan ajaibat tole kana gutu sandise maga mixi gutu sagale warab mixi gode yahate domma ha akasiran tur asini sagale galcha amma gutu gara video de amma gutu gara video de me gada studio sederka kamerata argama nga yoonin warre irrafa yedama jiru ise woyo waan kamera takkar gamu yaada malin mala kadawlu gabu e malin malfin gafi khana si de ise da gada studio studio romoti si fi ibron statur lar katene son dana wande henyeti simbe ku hawasa wajjata irta studio tun studio hawasa kadadete mani beeku studio tuni sadarkan amma dhuga irrajirtan kuno kiliponi bo bareda dhuga khanafu waye studio tana mi hakata ku mani mal beeku waye studio tana kuma to amma isete studio awasati dirqama garu awasnis tokko tokkon بيهو استديو حواس هتاو بيهو قبا و درقا من قبو غرو چررا هنا چررا مرغن هنان و نيتيمو وربانو استديو حواس هتا يكما تو جتي بكا درا يكتتي اول قبا ديمو حقبو وان في اباتو كون فتاميره اكس eru kennafi gutu gutu takana goda tawasa ti sindir kama kana goda kawa sonte if ya ordo fa eh ya ordo fa sudon ta saniti sudar ka rajirtu ha ordo fa ni mutis garu akka dun fa khenya to gas de men dirkama khenya bahajira dirkama saba khana gutu kama arti saba khana ega charra khana gandi garan dufne wan den denyu oguma rabbinu khanne dirkama khenya bahajira awasin sammo studio ta saati studio waan fi abatu jabe fata asuman eru khannina male dirkama kana ngiyenne ajay mun qamnu dogum khabira bona hida man khela mafa malida nur akka sakkan jenne warra hono bara nani tini da mi ju khaysa waluma tabe da ma jiru tu jira اخي بازر انا خلو بوله دبا جرو جرا كل كل نو ما نكاينا خنافو منح يلم فا انجي تشوندو ور منا لما فا تيف نكو ما تو ور داول غتي خبل جرا ور انا اول غتي خبل جرا دوغا دوغا دا مي ال مي كاينا ديبت وربي جول قبتي وربي جول قبتي ايرو سادينه فكا
xixiqqaa jechuun karaa guyyaa karaa irratti gurtu kana kana osoo hin dabalatin itti dhaabanii hanga mana murtiis dhiyeessanii maal mala kana kana yeroo sadii ni gaha. Okay. Eessa eessa qabamte? Tokko sabbata. Maal godhu jirta jaa? Akka muudannoo hin yaadachiise. Tole. Milishaatu nu qabe. Isin waraa bira turtan? Turaa bira turu sirba waraabaa turre. Milishaatu nu qabe. Milishaan kun nama wal beekuun qaba warra nageenya keessa hojjetu wajjin. Gammadeeti dafee. Dhimmi keenya dhimma inni nama geessuu miti. Dhimma mana murtee nama geessuu miti. Jechuun waa waraabuun cubbuu miti. Sirbuun cubbuu miti. Aadaa dha inni waraabuun. Hin jiru seeruma biyya kanaatiin immoo ammas asumaanuu inni beekamu qabu. Inni waa waraabee waa sirbee waan inni. Aadaa takka waraabee jechuun. Aadaa takka waraabee akkasumaan uffata aadaa uffattee jirti ijoolleen shubbisoo taasisa. Akka carraa ana qofaatu anaaf hin caana hojii deemu qofaa uffata noormaalii qaba malee yeroo nu qaban ijoolleen shubbisaa jirtu uffata aadaa qaban guututti. Uffatuma aadaa wajjin. Mana hidhaas ta'inni guyyaa mana murtii dhiyaannu uffata aadaa wajjin dhayinaa akkatti nu qabdanii dhuftanii dhayinaa jennaan nu dhoorkan isaanis akka hundi taatuun hin beeku warreen poolisii. Manni murtii irratti koomii akkatti kaasu waan beekaniif aadaa qabdi ijoolleen tun nama aadaa guddisuuf aadaaf turizimii jalattis galmaawanii baandii garaagaraa keessa ijoollee hojjattudha. Nutis akkuma beekamu nama gibira mootummaa kafalee hojii kana hojjatu nama maatii jiraachisu. Uffata aadaa sana hin guututti yoo ta'e koomii kaasa. Wanni nuti yoo inni jennaa bolu balleessa. Balleessa jiru hawaasa waan namni jiru. Aadaa hawaasaa waraabaa jirra. Aadaa hawaasaa waraabaa jirra waan ta'eef fuudhanii nu geessanii sababa furii bakka jennaan. Kan bakka san gaara bollo jennaan. Tole. Bakka san aadaa sanbataa jechuudha. Ammallee. Dhaquullee waan. Dhaquus ni jaakobu. Yoo irreechi tulluu achitti. Bakkaan dhaquu feene bakkisan. Dogongoraan namichi warri nu qabe kun poolisoota biraan hoggaa nu ga'u. Poolisoonni san qaama nageenyaa keessa warra ol beekuun jira warra akka aangoon maqaa kana. Yennaan bilbilee shanii qofa sagal qabnee jee. Hidhannoo guutu wajjin. Hidhannoo guutu. Nuti immoo wanni qabnu gaachana tokkoo fuulee takka. Sanduqa waraabbii geessisa. Abbootiin fardaa illee warri fardaa as jira. Wanni tapha fardaa argisiisu aadaa. Isaan illee hin qabani. Dhumaa hin qaban isaan illee osoo isaan illee gaachanaa fi kana dabalatanii inni jenna. Boodarra yeroo nuulaa namichi ol bilbilee dubbin olii ol geesse. Oliin achumaan ol geesse bakka silaa olii jaan. Ol deemte dubbiin. Rabbi gaditti hiika biyya kanaatti geesse. Hoggaasan booda jala deemnee gaggaafanne. Humnaa ol taate dubbiin. Humnaa ol taate. Silaa waan nama eessisuu miti hojjetama. Ja'anii warri poolisaatis booda itti dhiphatan ol geesse. Dubbiin nu oli. Sakkoota sagalaan hidhannoo fidaatu jira waan ta'eef. Amma akkasi jabaattee dubbiin san mudannoo na yaadachiisa jiru milishaan ragaa hoggaa nurra bahu mee aadaa langaa takka jira haaduma langaa jedhamanii faallaan abbaa langaa. Abbaa langaa tole. Maal godhaa jiraa jettee inni kun akkana taa jiraa kun shubbisaa jiraa kun kunoo maal godhaa jiraa kaameeraa keechaan duuba dhaabbataa jiraa. Qabee dubbii kana kaameeraa keechaan duuba dhaabbachuu yoo jiraatte. Kaameeraa keechaan duuba dhaabbachaa jira. Jee mudannoo kana na yaadachiise. Akkasii tasan boodaati sooma kanaatti isaan gara ji'a lamaa fi guyyaa kudhan akkana. Wanni jenne. Wanni hin qabu. Bu'uura seeraan qabu. Tole. Booda isin gadhiise. Oluma himuu kanaatu booda dhiifamaan si galla keessan guyyaa kan hundi si dhanii. Hasanii achi immoo yeroo adda addaa. Hasanii achi mana dhufanii dhanii jiru. Jechuun isaan ni guddisan. Sababatti hoggaa irreechi dhiyaate san booda nu yaamu. Irreechi akka dabruuf akka achi tetteenya. Olluma keessan kanaa ooturree jirra. Finfinnee sun. Olluma kana.
تولي بامبلا يروكم على ماتي كما لما فيت كفالون ومجاوده تناساتوري بغارنتي نورو ود ديران امباديا مغالا كنجرومي اس نغادي فدالا سوريا دبا اسي يا ربي كيتجالا ابوكي تجالا ابوكي تجالا كانيساجالا نورو ود ديران امباديا مغالا كنجرومي اس نغادي فدالا سوريا دبا اسي يا ربي كيتجالا سوريا دبا اسي يا ربي